televizhiina moarraa yeroo dhiyootti qophii haaraan waltajjii mo'aa jedhu ni eegala. Qophiin waltajjii mo'aa qabiyyeewwan kanneen akka diraamaa gabaabaa, walloo, diraamaa waltajjiirraa turtii keessummoota waliinii kana malees keeroogiraafiin faarfannaadhaan ni dhiyaata. Qodaan tallii koo biyya alaatiin haa eeggite! Inni inni fudhatee darbu kun maal? Obsinaan jedheera akkamittan obsa barbaadeetoo dhabee sababa qubsaasa waan sababa qabneetoo achi wal lafiniinsa. Beektu waa ilma kooti sirriitti guddifattee safuu kan beeku kunuun jamma yuunivarsiitii taayinaa barachaa jiru beekta soddeeti maleessa beekta waa ilma kooti sitti muuna barbaachisu. Waltajjii mo'aa.